be strong. Buratin ayyaana irreechaatiif gatiin geejjiba xayyaaraa irra deebi'in sirreeffamuun parsantaan diddamni akka irratu taasifame. Hawaasa diyaaspooraa ayyaana irreechaa guyyoota muraasaaf irratti hirmaachuu barbaadaniif addatti gatiin taarifa xayyaaraa harka 15 irra ta'e ture irra deebi'in sirreeffamni gatii taasifamuun parsantiin diddamni akka irratu murteeffamu koomishiniin turizimii oromiyaa irra beeksiseera. Dhimma kanarratti daandiin qilleensa Itoophiyaatii fi koomishiniin turizimii oromiyaa hagayya 28,2024 waliigaltee wal hubannaa mallatteessuun isaanii ni yaadatama. Haaluma waliigaltee kanaatiin daandiin qilleensa Itoophiyaa diyaaspooraa ayyaana irreechaa onkoloolessa 5 fi 6 hora Finfinneetii fi hora Bishooftuutti kabajamu irratti hirmaachuuf gara biyyaa galaniif gatii imala dhaqaa fi galaa parsantaa 20 akka irrisu ibsameeti jira. Pirezidaantiin bulchiinsa mootummaa naannoo oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa diyaaspooraan biyyoota garaagaraa jiran biyya abbaa isaanii dhufanii ayyaana irreechaa bara 2017 akka lakkoofsa Itoophiyaa irratti akka hirmaataniif tibbana waamicha dhiyeessuun isaanii ni yaadatama. Ayyaana irreechaa as deemaa jiru irratti hawaasni Oromoo diyaaspooraa 5,000 ol gara biyyaa ni galaa jedhame akka eeggamus ibsameera. Oduudhuma walqabateen agarsiifni irreechaa bara 2017 akaakuun jalqabaa gaggeeffamuu fi jedhame. Agarsiifni baazaarii irreechaa bara 2017 akaakuun adda ta'e qophaa'uun ibsameera. Agarsiisichi carraawwan diinagdee adda addaa kan uumuu fi taateewwanii fi qabiyyeewwan aadaa kan of keessatti hammatu ta'uu itti aanaan biiroo aadaa fi turizimii oromiyaa obbo Daraaraa Katamaa ibsaniiru. Agarsiifni baazaarii kun walta'iinsa iventii fi piroomooshinii hagaree waliin ta'uun kan qophaa'u ta'uunis himameera.